Jirra jirtu jaallattootaa fi dhaggeeffattoota keenya odduu guyyaarraa kan isin dhageessisu ana quba qabduudha. Haalli jaalala dubartoota bara amma akka meeshaa chaayinaan nu tahee jira jechuudhaan dargaggeessi homatanii jiraachuun isaanii dhagahameeti jira. Maddi oduu kana adda daldaltuu jaalalaati. Jaallattootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduu teenya jarjartuu fi bilbiltuun akkuma itti fuftetti jirti. Chaapistikii fi lipistik garmalee waan nutti qaala'aniif haalli hidhii keenya gara fuulduraatti yaaddoo nutti taheera jechuudhaan dubartoonni yaada isaanii iyyatanii kan jiranidha. Maddi oduu kanaa itti gaafatamaa dibata waliigalaa kan ta'e koosmootikiidha. Jaallattootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduu teenya shakartuu fi jarjartuun buhaarsituun qalbii akkuma itti fuftetti jirti. Kan oduu isin dhageessisaa jirus ana quba qabduudha. Jaarsi ganna waggaa 121 daa'ima umriin isii waggaa 15 fuudhuun dhagahameeti jira. Maddi oduu kanaa waajjira dhimma dubartii fi daa'immaniiti. Miidhaa fi dhiibbaa ilmaan keenya irraan culullee fi risaan gahaa jiran nurraa dhaabbachuudha qaba jechuudhaan lukkoonni mormii isaanii magaalaa guddittii Dikee jedhamtu irratti dhageessisanii kan jiranidha. Kan gabaasee itti gaafatamaa lukkootaa kan ta'e obbo Kormaadha. Jaallattootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduun keenya darba darbaan akkuma itti fuftetti jirti. Mormii keenya dhageessifna jechuudhaan ganama har'aa lukkoonni gara magaalaa teenya guddittii Dikeetti bahuudhaan duguuggaa sanyiitti nurratti raawwatan jechuudhaan aadde Raammoon himata isaanii mana murtiitti dhiyeeffataniiti jiranii. Aadde Raammoonis dhimmichi keenya kun hatattamaan akka nuuf laalamu jechuudhaan cimsanii hubachiisanii kan jiranidha. Walitti qabaa Raammoo kan ta'e obbo Maagaadha. Gaafa humna qabnu ba'aa nutti fe'atanii lagaaf gaaraan nuun ba'u faarus nutti roobsaa chaaqallaa kan nuun jechaa turan gaafa humni keenya gad dhaqe naasuu fi kabajaa takka malee osoo lubbuun jirru waraaba isaaf nu hidhu waan ta'eef jireenya ilma namaa kan akkanaa kanaa wajjin hin barbaannu jechuudhaan harroonni magaalaa guddittii lafa dheedaa jedhamtu irratti komii isaanii dhageessisanii kan jiranidha. Kan gabaasa itti gaafatamaa harrootaa kan ta'e chaaqallaadha. Maddi oduu waajjira beeyladaati. Jaallattootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufetti jira. Anaa dhufuun isiniin ja'am. Qaamni sadii muudama aangoo irratti wal mormii kaasuun isaanii dhagahameeti jira. Qaamni sadeen kunis kokkee garaa fi munnee ta'uun isaaniitis dhagahameeti jira. Aangoon anaan malte jechuudhaan kan walii galuu didanidha. Aadde kokkeen akka jedhanitti wantoonni isiniif barbaachisu hundi maagada kiyyarraan isin bira ga'a akkamitti ana mormitu muudama aangoo kiyyaarratti jechuudhaan kan dubbatte yommuu ta'u keessattuu obbo Garaa ati hariiroo cimaa waliin qabna jechuudhaan aadde kokkeen kan dubbatanidha. Keessattuu aadde munnee ati gaheen kee waardiyumaa alatti baasuu qofa gaheen keetii hin qaanfattuu xiqqollee aangoon tun anaan malte jechuun kan dubbattu waa'een kan keetii hedduu nama qaanfachiisa jechuudhaan hofla qishnaa tokko kikikik jechuudhaan dubbatanii kan jiran aadde kokkeedha. Obbo Goraanis wantoota hundumaa kan baadhatu ana ministeera keessaa fi alaa ta'uudhaan kan tajaajilu wantoota barbaachisu jajjabaan bulchiinsa kiyya jalatti kan argaman yommuu ta'u keessattuu meeshaaleen jajjabaan akka marrimaanii fi garaachaatis bulchiinsa kiyya jalatti caaseeffamanii bulaa waan jiraniif
namni aangoo tana anaan malte je'u akkamitti obbo Hokkee fi aadde Munneen faan akkamin nama morman jechuudhaan aadde Munnee xiqqeessanii kan dubbatanidha. Kanuma irraa ka'uudhaanis aadde Munneenis garmalee dallananii hojii teessanii saffisaan akka hojjettan kan isin taasise ajaja keessan ana hatattamaan raawwachuu kooti waan ta'eef har'aan booda balbala koo cufadhe jechuudhaan dallantee aadde Munneen kan dubbatteedha. Aadde Munneenis dallanuu kanaan balbala sii erga cuftee Hokkeen garatti haga kannitu malee garaanis bakka itti baasu geejjibsiisu dhabuudhaan bohoka qixe ta'uun isaa ni yaadatama. Gaafa garaan bohokee dubbachuu dadhabu aadde Hokkeenis hafuura baafachuu hat jechuu dadhabanii kan jiranidha. Aadde Munneen balbala isii cufuudhaan garaan bohoka meeshaa garaa keessaa hojii dhaabuudhaan Hokkeen dubbachuu dadhabuudhaan manguddummaa aadde Munneetti amma ergachuun isaanii ni yaadatama. Aadde Munneenis aangoo aadde Munnee mirkaneessanii kan hanga aangoon kiyyanaa mirkanaa'utti anis balbala koo hin banu jechuudhaan dhaadannoo isii cimsitee dhageessistee kan jirtu aadde Munneedha. Obbo garaanis bohoyni isaa garmalee qixx godhee waan jiruuf dho'uu malee humaa wanni takka waan hin hafiniif ni mallattee isaa miti arrabaanuuniin arraabaa fi askannaa jechuudhaan saffisaan akkatti hannamu waan barbaadee jiruuf harka kudhaniin quba kudhaniin mallattoo isaa mallatteessee kan jirudha. Aadde Hokkeenis ni mallatteessinaa hafuura bakkatti baafannu dhabne jechuudhaan kan mallatteesse yommuu ta'u aadde Munneenis muudama aangoosi erga mirkaneeffattee booda gaafa balbala bantuu garaanis albaatii dhadheeraa dirgim godhuudhaan luka miilaan balleessuun isaa ni yaadatama. Muudama aangoo gaafa kannaa jennumaa kannuu diddan jechuudhaan obbo Miillinis ammaan tana dhuftanii mana keenya ajaadhaan nu faaltan jechuudhaan homatanii kan jiranidha. Erga albaatiin irraa cittee booda dhuufuu gurguddaa baazuqaa jedhamu dhuufuudhaan funyaan namoota baay'ee madeessanii akka jiran dhagayameeti jira. Jaallattootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaa irraa qabanne kana fakkaata. Oduu guyyaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan bulaan afeerraa keenyaa fuula peejii keenyaa laayikii sheer sabiskiraayib godhuu hin dagatinaadha jenna. Kan oduu tana isin dhageessise ana quba qabduudha nagayaan bulaa isiniin jenna.